Araara nuuf wayya. Araara nuuf buusi yaa Rabbi araara. Araara qofatu biyyattii baraara. Hawaasni miidhame Rabbi maaf cal'ista? Foorfoon isaa nyaatu argaa maaf lakkifta? Maaf gidduu nu buutee nun qabbaneessitu hanga tiruun lamaan kun wal balleessitu? Wallaboo Oromootiin ormi gammadeera, farri lafa guute firoomni badeera. Badii raawwatameen yoo buqqa'es gaarri, Oromoof jedhamee haa bu'u araarri. Yoo araarri hin buune sabni miidhamaara, mirgirraa mulqamee namni dhiitamaara, waraanaan caccabee biyyis diigamaara, funyoon firoominaa citee hiikamaara. Namni wal diinomsee wal wallaalaa jira, jiraa dachii qotee wal awwaalaa jira. Akki ta'an dhibee hin taanee ta'aaru, laaluu dadhabanii ilmaan wal a'aaru. Garri goru dhibeeraa ta'e hawaasni, guyyamaan gurrarraa xaaxa'a rasaasni. Achi laalu ilma as laalu ilmoodha, manni kee sirirma alli immoo lilmoodha. Badhee leenca jira magaalaa qeerransa, ganamni nyakkeedha galgalli dheekkamsa. Oromoon rakkate ilmaan ofii dhaleen, yooma Rabbiin guddaan fala buuseef malee. Re'een dhiirsan dhabdu ilmomaan dhaalamti, ilmoma ofii dhalteen deebitee yaabamti. Akkas taane kinoo maal jettu yaa firaa, an dhaga'een beeku sabni akka Oromoo miidhameeru hin jiraa? Hin jiru. Balleessaan baay'atte Rabbi dallanuufi, warra hadha uf tuultu gaafas amanuufi. Hin fuudhamu ammoo galmeen ni cufata, namuu waan dalageen mindaa ni fudhata.